addaan baafadhu kana warri birrii namaa isin bira jirullee kanama fiduuf irraa fuutaan fida nama warri kaansil nama gootanillee kaansil nama godhina waadaa dura waliin galtan san guuta asirratti waliin boochisina garaa walitti hin jabaatina an kanyaatullee naan hin ga'u ka fudhatullee naan hin ga'u ufii wal nyaataa jirtanii jechuudha garuu akka jiddu galaatti dhugaan isin hin ta'u gaafuma dura deemtu nama gaarii fi nama badaa addaan baafadhu yoo dandeettee nama zarii isaa beeytu haadha abbaa isaa beeyturraan deemi yoo inni Dubaayii si dhoggate haadha abbaa isaa itti gadi hiitee mana irratti gubdaa jechuudha maal dogoggoraatitti maara karaa si kaara kalbi gaafuma deemtu nama haadha abbaa isaa beeyturraan deemi kasitti maa jiru dhageeffadhu hattuun deeggarini hattuu eessatti beekan isinii warri hattuu beeku yeeta abbaataachuu haqallu ijoollee Dubaayii takkitti isin beeku yeeta haqaachuu manama haadha abbaa isaa beeyturraa yoo deemte yoo inni birrii keessa dhoggate isa dadhabdu haadhaaf abbaa isaan dadhabdu jechuu walitti gahiite kibriitii birrii 5 bitatte gubdaa jechuu gubanni kee sira bilbilumaan nama baratte namuun beene tokko online irratti viidiyoo lakkoofte kiyya baay'oo jala jira warri Dubaayii deemu barbaadan halo kuma 500 ergite silkii sitti biloo gore eessaa fuuta miidiyaa irratti gabbaatee boottaa jechuu no akkas goruun qabdu nama maanninnati isaa beeytu zarii isaa beeyturraan deemi walitti gahiite kibriitii itti qabdatan booda kanas hin jechaa jiraan warra nyaatame haqa keessan dhiisaatiin hin jechaa jiru sini galee oluma ka'ee ambaayoo kana jalaan Dubaayii isin keessa jedheef hin deemi anama ijoolleen baay'een biyya kana hin dhufna jedhaniitiin gizee na gaafatan biyya kana dalagaan hin jiru namaan jedha yoo dhiirsa biyya faranjiitii qabaatte Kanaadaa yoo jaarsa qabaatte Ameerikaa yoo jaarsa qabaatte Awustiraaliyaa yoo jaarsa qabaatte yookiin yoo janajjantee jaarsa namaa fudhachuu dandeette koottuu jedhatu namatti hima ijoollee baay'ee akkasitti hambisan wallaahi torbaan kana keessa nama baay'ee hambise akkasitti dhalaa Dubaayii irraa galte Suudii irraa galte 400,000 akka qabatte ijoolleen nama fidan baay'ee jirani beeki birrii argannaan nama fidan hiriyoonni kiyya na gaafatan wallaahi torbaan kana keessa mumkin as jala jiraachuun mala na gaafatte birrii 400,000 qaba kaayiroo dhufuu barbaada naan jette kaayiroo dhufuu barbaada habiibti kaayiroo dalagaan hin jiru UN nama ofuu hin jiru as dhuftee asirraan Ameerikaa Kanaadaa deemuuf tokkoffaa achii fiqranya lolaa miseenjarallee ta'u qabaachuu qabda yookiin jaarsa qabaachuu qabda yoo kana hundaan qabaanne immoo dandeettii jaarsa namaa fudhattee diyaasbooraa boochisu qabaachuu qabda kaam jedhan jechuudha kana hundaan dandeettu birrii keessan bajaajii wayiitiin bitadhu dalagadhu akkasitti hambisu dhugaa itti himta isinillee warri Dubaayii jirtan birri manamaa nyaatuuf hin bololina dalagaa achi jiru itti hima akka isaanii dhiqan akka re'ee eegan akka dhagaa baatan qansiraa hojjetan akka dalagaan ulfaattu itti himi yaaki hin duuta boru keessaa duuta birrii sam nyaattee dinin yookiin sinsifaayu feeyamtee duuta yookiin konkolaataa sin garagal anama yeroo baay'ee shakkamoo ijoollee Dubaayii tana manni itti gubataa konkolaataan itti gubataa argitanii buura nama amma abbaa giddiitiif kiyyaan taraa meeqa konkolaataa keessatti gubata taraa meeqa mana keessatti gubatanii fooq irraa utaalan anama kiyyaarfanti qulqullu jechuu kiyyaa miti waa taasifaame garuu wannoo walirra qabuun injira yerita baalaansi gootee waa haasa'u waan jedhamu tokko jira anama gizee waa haasa'u baalaansi godha hattulleen qulqullu jedhan ka miidhamellee miidhamaan jedhan miidhamaan mataan isaa rakkoo qaba miidhamootu argaa jirra jechuun guyyaa adiin asfaaltii gubbatti makiinaan yaala yaa kariimitti ambulaansiin keessaan baafne abbaa giddiitiif kiyyaariin fooqii 5 motorban farratti jara qofatti filatee ibiddi itti qabatee achirra ambulaansiin keessaan fuune sobaa kun soba የሆነ የምስኪን ላብ አለ ማለት ነው ሙጂዛ ወይ ጋፍት ጋር የሆነ ምስኪን በደልከ ማለት ነው በዚህ አንግል ነው ምረዳው ወኔ ዋን ጎታን ከሰቲ ሶዳ ረቢ ቀባዳ አከቲ ማለ ሞር አናምናም ነው ማንቶ ኮዱፌ ኩማ ዲበሸን ነኛተ ናንጀረፍ ማኛቴ ጀሬት ነማሳን ኮኬን ቀቡ ዋን ሰነደባፈ አከሚት ማሊፍ samboode ka nyaatame kun rakkoo nama nyaatamu kun ina rakkoo warra birri nyaatamu isirtima rakkoo warra birri nyaatamu deemu male bakka deemu waan deemuuf hin beeku amma fakkana ijoollee karaa Liibiyaa kana fudha
Oma warri Jarman jiruu fi UK jiruu Faransaay jiruu fi kana jiru surree babal'aa kana godhatee boorsa shiboo akka saree faranjii morma fannifatee akkatti deemuuf hundi isaa asiin baaran deemee haaraam abbaa qabu gurgursiisa. Leelaa nagaraallee Awurooppaa. dhiifama warri giiftii ምናምን ጊዜ tokko giiftaroota an diyaaspoora baalasalxaanii tuquu barbaadee miti diyaaspooraan guguddaa warri dalagaa qabu waan akkasillee boorsaan fannifatu dhiifama garuu olaalaam buddeena kiyyattuu seenee jechuudha isinii gala miti amma wanni asii liibiyaa kanatti asii achi halkanii guyyaa deemanii mana lafa waan qaban gurgursiisanii gosarraa itti kadhatanii miidiyaarraa itti kadhatanii asitti sibiila hodhuttu manii liibiyaa kana galafaniif maaliif waan ijoolleen Jarman jiran, ijoolleen Faransaay jiran, ijoolleen UK jiran, ijoolleen Neezerlaand jiran, ijoolleen Noorwee jiran, boorsaa kanaa fi shiboo saree kana mormaa fannifatanii surree babal'aa nama shan godhatu kana akka deemaniif. Warri biyyaa sanuma laalee jireenya gaarii se'a. Awurooppaa kana keessa parsantiin 85 baaburaan deema. Oromoo parsantii 85 baaburaan deema. Baaburaan makiina iyyuu qabu jechuudha. Waan ittiin manjaa fi qaadii baafatu qabu sinitti hima barko odeeffannoo biyya hundaa qabna nuti izaa babaabur yehede dalagaa qorra kana keessa qorra gizee daqiiqaa 5 miila qullaa deemtu akkana goote gurri sira lafa buu cabbii kana keessa deemu kaafuran baafanne yeroo aduun baatu yeroo samaraa kana biyya faranjiitti samara jedhama birraa za samar akka diyaaspooraallee garuuf yeroo samaraa kana aduu keessatti gabbaa'ee suuraa ka'ee suuraa wal kaasanii tara posti godhan miskiin biyya keessa suura majaraa laala gaafa biyya faranjii dhaytu qilleensi jaraa bareedaa waan ta'eef suuraan sii baya silkiin smartidha duubee fudhatta suuraan sii baya ka garaan isaa beela suuraa posti godhaa jechuudha ka biyya keessa sallaala liibiyaatti deema abbaan waan qabu gurgurate abbeeraan gurgurate obboleessi gurgurate qimami obboleettiin mana madamoggaa fudhanteetti birrii ittiin heerumuu heddu ta sargiin godhatu heddu ta bajaajiin bitachuu heddu ta hoolotaan bitachuu heddu liibiyatti itti ergan birrii irraa fudhatanii kaanii ajjeesan birriin siin hafne manni kee siin hafne si kalachuun sirraa hafne ilma keen arganne jechuun ijoollee meeqa miliyoona kafalanii 800 kafalanii miliyoona 2 kafalanii du'an hin soba amma wanni an jedhe kun soba birrii erga kafalanii ka'anii ilmoo nama liibiyaa keessatti ajjeesuun soba moo dhugaa warri firri keessa sirraa du'e hin jiru aljalama ko obboleessi sirraa du'e hin jiru ka ilmi sirraa du'e hin jiru wallahi anuu nama 10 ol beeka nama 10 ol beekan yoo soba jettan jechuudha kana hunda lubbuu kana gaagaama raka geessu maalinni suuraa durriyyeen fara Awurooppaa jirtu posti gootu jechuudha namni kenna akka dubartiiti womalaale hunda itti bareeda akka dubartii ulfaa warra biyya jiru yaayye hundu yaamraal womni ijaalala hunda akka dubartii ulfaa itti bareeda nama biyya jiru amma warri Dubaay kun illee mi fakkeenyaaf namni 500 baasee Dubaay deemu biyyatti suuqii xiqqoo wayii banatee dalagachuu hin danda'u duraan hin danda'a amma hin danda'u amma milishaan sirra zooreetiniin karaa gabaabaan mootummaa maaliif deeggarsa milishaatiif buusaa gonafaatiif batinnishu namni lukkuu hin qabne 1,000 siin jedhan 1,000 biyya keessallee rakkoon jira dalagattee jiraachuu hin dandeettu dhugaadha hin dandeettu suuqii wayii banadheetiniin dalagadha yoo jette sirra deemaniitiniin kaadireen sirra deemtee fidii siin jedhan milishaa uffata bitii jedhan meeqaa yoo ati jettuun namni lukkuu dhuuftuu hin qabne 1,000 hin sobee warri biyya keessa hin sobee namni lukkuu dhuuftuu hin qabne 1,000 macarrashaan siin jedhan maaliif akkas siin jedhan beeytaa akka ati 500 kuma ittiin kennineef fuutee rabbii jedha rabbuma isin uume jedha kunoo 4,000 qabaa hoodha 3,000 qabaa hoodha jettaan ati guyyatti wanni gurgurtu 300 isini galee biyya keessa jechuudha namni 500 qabu dalagachuu hin danda'u gibiraa kana guyyarraa birrii sirraa guuranii kana
mircaan isaa maali? Dubaay deemee guyyuraa muuziqaa koonsartii dhaqu, bakka kitaaba eebbisiisan dhaqu, burji khaliifaa jala zooru, motora yaabbatee bishaan gubbaa zooru, ijoollee tiktookaraa Habashaa ta'e Itoophiyaarraa Dubaay dheetu. Nasriifa feemasoota Dubaay. Warra akka Kiyaar kana faa, warra akka Abbaa Giddii kana faa laala jechuudha. Waan qabu gurguradhee jiraachuu hin dandeenye Dubaay jeez naannalloo jedha. Warri isaan laalanii dhaqan kun warra waggaa 6-7 dura gubatee akka kasalaatitti diimatee kasala ta'ee bahee jechuu baqa. Rakkoo hunda argee keessaa mataa ol baafate. Har'uma dhaqee har'uma akka Nasrii fa'aa ta'uu barbaada jechuudha. Har'uma dhaqee har'uma akka Kiyaar ta'uu barbaada. Har'uma dhaqee har'uma akka Abbaa Giddii ta'uu barbaada. እንደዛ አይነት አማርኛ የለም። ኪያር በሺር ሀሬ ኪራ መጋላ ኬሳን በይተኒሚ ብሪ ነማ ኛቱን አቡ ዋንብራት ኪያር በሺር ጋባ ሱኡድ ራ ጠፈረምቴ ገልቴ በየከተ ታይገይ አይተ ተኮፋ ኢትዮጵያ ይራቹ አብደ ኬንያ በድ ኬንያ ራከታተ ታተ ዱበርቲን ስፖንሰር ታተ ፊ መነ ቢፍቱ ደረጋ ቱርት ፓስፖርት ዶገተኒ ረኮ መቀናቺ ባት ካርቶኒ ዱበርቲ ባቹ ገተተ ጀቹ ካርቶኒ ገራ ዞባት ፉዳ ማለ ኤርጋ ወጋ መቀቱ ያመ ጥቀሹ አፉራ ባፈናን ፉዳፍ ጉያ ቀበተ የቹ ከነ ገራኑ ኛተን ሚዳማ ቀባሙቻ ወነመ